Kun tafsiira suuraa Baqaraa aayata 67 irraa hanga 74ti. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Wa idh qaala Muusaa liqawmihi. Banii Israa'il keessa namni wahii du'ee nama isa ajjeese wallaalanii jennaani Nabi Muusatti dhufanii, Yaa Muusaa, Rabbii kan kee nuu kadhu, nama isa ajjeese akka Rabbiin nuuf ibsuu nuu kadhuu jedhanii Nabi Muusaa irra barbaadanii jennaani Nabi Muusaan Rabbiin kadhatee karaa mu'ujizaa ta'een nama nama san ajjeese Rabbiin ifa galcheef. Inna Allaaha ya'murukum Rabbiin isin ajaja, an tadhbaxuu baqara horii gorra'utti isin ajaja, nama nama kana ajjeese beekuudhaaf jechuudha. Qaaluu atattakhidunaa huzuwaa, yaa Muusaa ati sila nutti dhaasaa goota? Akkamitti nama nama kana ajjeese beekuudhaaf horii gorra'aa nuun jetta jedhaniin. Qaala a'uudhu billaahi an akuuna minal jaahiliin, Rabbitti maganfadhaa nama namatti dhaasaa godhu tahuu Rabbitti maganfadhaa jedhe Muusan. Eegaa Muusan waan haasa'u kana dhugumaaf haasa'uu isaa beekanii jennaan, qaalu ud'u lanaa rabbaka, itti deebi'anii ammallee Rabbiin nuu kadhuu jedhaniin. Yubayyin lanaa, Rabbiin ifa nuu haa galchu, maa hiya, umriin horii sanii maal akka ta'e. Qaala innahu yaquulu, Muusaan ni jedhe Rabbiini, yaquulu innahaa baqaratun laa faaridun, isiin horii dullattii tahuu hin qabduu jedheen. Walaa bikrun, horii qacalee umriin isii xiqqoo tahuu hin qabduu jedheen. Awaanun bayna dhaalika. Umriin isii jiddu galeettii tahuu qabdii jedheen. Faf'aluu maa tu'maruun, kanatti ajajamtanii waan itti ajajamtan kana hojjadhaa, horii san gorra'aa jedheen. Qaalu ud'u lanaa rabbaka, ammallee ittuma deebi'anii yaa Muusaa Rabbiin nuu kadhuu jedhan. Yubayyin lanaa maa lawnuhaa, bifa isiillee Rabbiin nuuf haa ibsu. Qaala innahu yaquulu, Rabbiin ni jedhaa jedheen Muusaan. Innahaa baqaratun safraa, isiin horii keelloo tahuu qabdii jedheen. Faaqi'un lawnuhaa, bifti isii akkaan keelloo kan ta'e. Keelloo keessayyuu gara adiitti kan dabdu, takkaahuu keelloo qulqulluu bifa biraa of keessaa kan hin qabne tahuu qabdi jedheen. Tasurru annaaziriin, yoo achi laalan warra nama warra laalu san kan gammachiiftu, bifa akkasii tahuu qabdi jedheen. Isaan gaafii jajjabeessanii jennaan Rabbiin isaanitti jajjabeesse. Horiin bifti isaa keelloo ta'e bifa kanaan argamuun ni jajjabaata. Kanaaf Rabbiin isaanitti jajjabeesse. Qaalu ud'u lanaa rabbaka, Ammallee itti deebi'anii, Yaa Muusaa! Rabbii kan kee nuu kadhu jedhaniin. Yubayyin lanaa maa hiya, horiin tun maal akka taate nuuf haa ibsu Rabbiin nuuf kadhu jedhaniin. Tashaabaha aleynaa, horiin kun nurratti wal fakkaatee jira. Sila horii nuti ittiin hojjannu ta ittiin qotannu moo ta silatiidhaaf achi ol kaayanne moo horii akkamiiti? Rabbiin adda nuuf haa baasu Rabbiin nuu kadhu jedhaniin. Wa innaa inshaa Allaahu lamuhtaduun, inshaa Allaah nuti waan Rabbiin fedhu sanitti qajeeludhaaf. deemna, waan Rabbiin nurraa fedhu sanitti qajeeludhaaf deemnaa jedhaniin. Qaala innahu yaquulu, Rabbiin akkana jedhaa jedheen, innahaa baqaratun laa dhaluulun, isiin horii laaffifamtuu taate tahuu hin qabduu jedheen, ta ittiin hojjatan ta hojiin laaffifte tahuu hin qabduu jedheen, tusiirul arda, horii ta dachii ittiin qotan tahuu hin qabduu jedheen, walaa tasqil harsa, akkuma san ta ooyruu ittiin obaasan tahuu hin qabduu jedheen, musallamatun, eybii hundarraa nagaha kan taate. Laa shiyata fiihaa, bifa isii keessatti illee makaan tokko kan hin jirre tahuu qabdii jedheen. Qaaluu al'aana ji'ta bilhaq, amma dhugaa dubbattee jedhaniini asitti irraa dhaabbatan. Egaa horii kana ka sifa kanaan jiru kana barbaadanii barbaadinsa cimaa keessa mucaa haadha ufiititti tola oolu tokko biratti arganii zahaba guddaadhaan, mallaqa guddaadhaan mucaa kanarraa bitan. Achuma keessa Rabbiin nama haadha ufiititti tola oole Rabbiin jazaa guddaa deebisaafi. Sababaa saniin mucaan sunillee duniyaa guddaa argate jechuudha. Egaa horii san mucaa sanirraa bitaniit fadhabahuuhaa gorra'an. Wamaa kaaduu yaf'aluun baay'ee cinqaman horii san argatuudhaaf, bitatuufillee gatiin isii guddaa waan ta'eef. Wanni Rabbiin kana hunda isaan cinqeefi gaafii jajjabeessanii jennaan bifa horii hin argamnee Rabbiin isaanirra kaahee isaanitti jajjabeesse. Otoo gaafii tokko malee akkuma Rabbiin gorra'aa jedheen horima barbaadan ka gorra'an taate silaa isaaniif geettii turte. Wa idh qataltum nafsan faddaara'tum fiihaa, yeroo namicha ajjeesanii namichi san eenyutu ajjeese jedhanii achirratti wal dhaban sani gara Rabbii deebi'anii Rabbiin nuuf haa ibsu jedhan. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, waan isin dhoysitan san Rabbiin ifa baasaa jedheen. Faqulna idribuuhu biba'dihaa, eegasii Rabbiin horii isaan qalan san ittiin arraba isiitiin nama du'e kana dhahaa jedheen. Takkaahuu ajma dhanab, horii sanirraa lafee mojoo fuudhaatii namicha du'e kanaan dhahaa jedheen Rabbiin. Yeroo isaan namicha kanaan dhahaniitiniin jedhan namichi kun jiraatee qatalanii fulaan wa fulaan ebaluuf ebalutun ajjeesee ilmaan adeeraa lamatuyyu isa ajjeese. Kana dubbateeti du'e namichi. Saniin booda ijoollee lamaan adeeraa namicha ajjeefte san dhaalallee haraam irratti godhanii saniin booda ijoolleellee ajjeesan. Haala kanaan Rabbiin namicha du'e san ka nama isa ajjeese wallaale san Rabbiin isaanii ibse karaa mu'jizaatiin jechuudha. Kadhaalika yuhyi Allaahu al-mawtaa, akkuma fuula keessan duratti nama du'e kana jiraachisee eegasii ajjeese. Haala kanaan Rabbiin nama du'ellee guyyaa Qiyaamaa jiraachisee. jiraachisuuf deema. La'allakum ta'aqiluun, kana hunda Rabbii wanni isin agarsiiseef akka isin beeytaniifi. Rabbii waa hunda irrattuu dandahaa. Nama du'ellee jiraachisuu irratti dandahaa akka ta'e. Thumma qasat quluubukum, eegasii, ayyuhal yahuudu, yaa yahuudaa, qalbiin keessan jajjabaatte, haqa qeebaluu irraa jabaatte. Min ba'di dhaalika, mu'jizaa nama du'e jiraachisuu kana erga argitanillee qalbiin teessan haqa qeebaluu diddee jajjabaatte. Fahiya kal hijaara, qalbiin teessan akka dhagaati jajjabina keessatti. Aw ashaddu qaswa, takkaahuu dhagarra jajjaba. Maalifi? Wa inna minal hijaarati lamaa yatafajjaru minhul anhaar, dhagaa kanarraa ka layni irraa bahutu jira. Wa inna minhaa lamaa yashaqqaqu minhu, dhagaa kanarraa kan baqaqee bishaan irraa bahutu jira. Fayakhruju minhul maa, ka bishaan irraa bahutu jira. Wa inna minhaa lamaa yahbixu min khashyatillaahi, dhagaa kanarraa kan gaaraa kufutu jira. Kun hundi isaatuu maalif? Dhagaan layni irraa bahullee, dhagaan bishaan irraa bahullee, dhagaan gaaraa kufullee, min khashyatillaahi sodaa Rabbiitiif jecha, qalbiin teessan ammoo hin laaftullee, Rabbillee hin sodaattu jedheen Rabbiin. Wamallaahu bighaafilin ammaa ta'maluun, Rabbiin wallaalaa hin taane, dagataallee hin taane, ammaa ta'maluun waan isin hojjettan kanarraa hunda isaatuyyuu ni beekaa jechuudha.